Assalaamu alaikum. Hordoftoota Murtii Guutoo fi kaniin haasoo jiru. Ani maqaan kiyyaa Afnaan Farhaan Jaamaa, dhalattuu Dadarii, bakka itti guddadhe immoo Harargee Lixaa Ciroo, yaa magaalaa Cirootiin guddadhe. Achitti ilaanga 10 baradheetiin akkasitti karaa Finfinnee dhufee bultii qabadhee, amata 5f bultii wajjin jiraannee minaaman adda baanee, alhamdulillah haadha ilmaan ijoollee lamaati. Ijoollee dhiiraan qaba. Maashaallah, Rabbi naaf haa guddisu. Sababa kaansariidhaan, dhukkuba kaansariidhaan gas booda hin taane, waan Rabbi ja'u ta'a. Amata 2 wajji jiraadhee miilli kiyyaas muramee jira. Alhamdulillah. So amma fayyaa qaba. Garuu du'aa naa godha isin hundinuu. Sababa dhukkuba kaansarii kanaan yeroo duraatiif social media irra kana baasee obboleessa kiyya Murtii Guutoodha. Sababa kanaan asumaan takka isa galateeffadhee hin beeku. Asumaan garuu har'aan hin galateeffadha. Naa jiraadhu obboleessa kiyya qaalii, sin jaaladha. Takka akkana jee galateeffadhee hin beeku. Haalaaniin si jaaladha. Haalaaniin si kabajaa. Yeroo duraatiif yoomillee siin irraanfadhu. Yoomillee biyya Hinditti rakkadhee anaa waan itti galu dhabee toora 500,000 na barbaachisee ture. Yeroo saniif yeroo duraatiif Facebook irrattis social media irrattis akkasitti naa caceedhee daqiiqaa muraasa keessatti maallaqa san akka naaf kennamu gootee asumaan galatoom. Takkaas hin jeen beeku garumi. Na Rabbii gad naaf dhaqqabdee turtee yeroo saniif, alhamdulillah, Rabbiin hajaa kee hunda siif haa guutu, yaadaa muraada kee hunda siif haa guutu. Sin jaaladha obboleessa kiyya qaalii, naa jiraadhu. Kana namni Afnaan hin beekne, Afnaan jechuun tana. Galatooma.